maqaa abbaa ilmaa hafuura qulqulluu gooftaa yesuusiin ni ga'a. Wanta gaggaariin akkasinii ta'e dhaga'eera jalqaba baga gammaddanii. Ishii gammachuu hin dhabiini elaa maasitti fakkaate beektaa biyya nagaatiif ta'u qilleensa nagaatiif ta'u ani garuu har'a miti quuqamni kun kan natti dhaga'ame kanan hojjechuu jammaree nama naan deebus dhabee nama wajjin quuqama koo kana baafadhu dhabee waaqayyo immoo Haftaamuu Lamuu nama jedhamu Gimbii Wallaggaatti darbatee naaf Ameerikaa ture duraan. Nan beeka. Ani mana raqee sin tuffadhu mana barsoo sin tuffadhu dallaa jala faa taa'ee tananii waa'ee quuqama Oromoo kana nanaasaa ijoolleen moobaayilii tachiidhaan waraabanii onlaayinii irra gadhiisan. Nuyiyyuu isa arginee waa'ee keessan hojjennee mitiiree jalqaba. Wanni Taaddaleen immoo obboleessan argadhe jedhee Taaddalee Gammachuu immoo irraa jalatti suufii uffisee uwwisiisee natti uffise. Amma immoo mana